Galatooma egaa sirna federaalaa wajjinis wal qabate amma gaaffiiwwan gurguddaa ka'aa jiru keessaa tokko afaan hojii federaalaa amma afaan Amaaraadha. Tariitii dabalataan afaan hojii ta'ee amma afaan Oromoos haa ta'u afaan kaan yoo itti ida'ame dabalame rakkoo maalii qaba? Kanarratti ejjennoon keessan maali? Rakkoo tokkoyyuu hin qabu. Afaan lama sadiin fayyadamuun nama fayyada alatti miidhaa tokkoyyuu hin qabu hin ta'as. Qorachaa jirra, qorannee finnee jirra, hojii akkasii gaafa finnu Oromoo duwwaa osoo hin taane Sumaaleenis afaan kaanis osoo ta'ee dabalataan waan nu gargaaru malee miidhaa waan qabu miti. As Eertiraa deemtee, Jibuutii deemtee, Keeniyaa deemtee wanta akkasii baramaadha. Waan tokko rakkoo hin qabu. Wanta akkasii garuu miiraan hin ta'u. Qorannaadhaan, beekumsaan, tasgabbiidhaan, mariidhaan hojjetama. Akkaataa sanaan hojjechaa jirra hin ta'a. Waan hin taaneef hin qabu. Kan ta'u humnaan miti, kan ta'u fakaraadhaan miti. Hojiidhaan ta'a, yaadaan godhamaa deema.